Godina Wallagga Bahaa Aanaa Waamaa Galootti ganda Goosanii Baabootti hojii oomisha bunaa bara kanaa hojjetamaa ture. Akka armaan gadiitti waliin daawwannoo dhaggeeffattoota keenyaa fi daawwattoota keenyaa nu hordofaa. Maqaan koo Dabalaa Olaanaan jedhama. Gaheen hojii koo itti aanaa bulchaa fi gaafatamaa waajjira qonnaa lafaa Aanaa Waamaa Galoo jechaadha. Bakki nuyi itti amma argamnu kun ganda Goosanii Baaboo jedhama. Gareen isaa Calliyaa jedhama jechaadha. Calliyaa jedhama. Maasiin nuti amma keessatti argamnu kun dhangaa waajjira jedhaman. Maasii isaanii keessa jirra. Akka carraa ta'e lafti kun jechaadha. Bunni kun kilaastiraan oomishamiiti kan jiru. Lafa hektaara 50 ol irratti oomishamee buna jiru jechaadha. Akka waliigalaatti kana jedhee bara kana mootummaanis akka inni itti qabatee jiruutiin bunni gabaa giddu galeessaatiif dhiyaachuu ogeessota keenya wajjinis mari'annee hojii kanatti galamee jira. Bunni kun amma gaafa laalamu diimatee jira. Nunis deeggarsa kana yeroo adda addaa laachaa jirra. Ogeessonni keenya laachaa jiru. Buna ciramu kana kan as keessatti dhugamee dhumutu hin taane gabaadhaaf dhiyeessuu qabna jennee qabannee jirra. Akka aanaa keenyaatti buna gabaaf dhiyeessina jennee bara kana kan qabannee jiru kumtaala 240 qabannee jirra. Kan ammoo haala qabatamaa aanaa keenyaatiin isaa ol ni dhiyeessinaa kan jennu sana qabannee jirra jechaadha. Bunni kun sireen ijaaramee qulqullinni isaa karaa eegamee siree bunaa irratti gogaadha kan jiru. Iddoo kanaatii ciramee ol bahee naannoo qe'ee isaaniitti bunni kun siree irratti afamee siree irratti gogaa jira. Kunuunsi barbaachisu hundi godhamee karaa bunni qulqullinni isaa sirrii ta'e eegameetiin bara kana gabaadhaaf dhiyeessina jennee qabannee jirra waan ta'eef haala kanaan ogeessi keenyas deeggaraa jiru jechaadha. Bunni aanaa keenya irraatii duriin beekamu jechaadha. Eega ulaa misoomaa jedhamee bunni kun jalqabee yeroo sana dhaabbii kanatti galamee garuu amma bunni aanaa kana keessatti baay'ee bal'atee jira jechaadha. Bal'atee jira. Gandoota aanaa keenyaa hunda keessatti karaa adda ta'eetiin bunni baay'ee bal'atee buna isa ga'ee qofa miti dhaabbiteedhaan illee wal qabatee akkaataa itti namni dhaabaa jiruun wal qabatees gaafa laallu bunni baay'atee jira. Bunni immoo bara kana ogeessi keenyas qabatee deeggarsa sirrii ta'e godhee ganda hunda keessatti sireen bunaa ijaaramee haalli itti qabatamee hojjetamaa jiruutiin buna waan amma akka karooratti nu laatame kumtaala 240 ol hin dhiyeessina jennee jirra jechaadha. Isaa oliyyuu baay'ee deemuu dandeenya kan jennu haala qabatamaa aanaa keenya buna jiruutiin wal qabsiisee isaa ol bunni bara kana aanaa keenya keessaatiin dhiyaata.